بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أصدر مقا ربي اللطيف جتشورا ولين دبني تره واي مقا خنر الرؤرة كل مقا ربي تو حسنا، مقا ربي هندنو غغاري خنر waan maqaa kanarra ra'u maanaa isaa kanarraa dubbanna. Akkana jechuurraa ni gattisiise. Akkana jechuurraa barbaachisaan isaa wanni ta'eef haala jiruu keessatti nama wanni rarra'u jedha. Haala jiruu keessatti tafii dhabuudhaaf rabbii isaatiin walitti alaanaluudhaan dhufa. Tafii dhabuudhaaf rabbii isaatiin walitti alaanaluun dhufa. Akka rabbiin na gabbaraa jeetti isa gabbaruudhaatu zanni rabbiin odoo itti yaadne takkaa seene herreeyne nurraa jaalatu as keessa jira. Wallaalaaf jecha waan malee jechuudhaan namarraa argama. Wallaala san maqaalee kana kan wallaannu rabbi nu haa godhu jennee ismuhu al-latiif, maqaa rabbii latiif irraa hiikkaan isaa iisaalahu rahmata bixuruqi ilkhafiyya, ka rahmata geessu kennu karaa dhokataa ta'een, karaa abbaan hin beeyneen ka namaa godhu jechu. Latiif jechuun ka karaa abbaan hin beeyneen namaa godhu jechu. Akkasuma milikkata rabbiin latiif ta'uurra, milikkata rabbiin latiif ta'uu takka alaamaa maanaa maqaa kanaarra, annahu yuqaddiru arzaaqahum bihasabi cilmihi bimaslahatihim laa bihasabi muraadihim. Rabbiin likkii akka kennaa hogguu kennu akka gabrichi takka abbaan rizqii rabbirra barbaadu sun fedhutti kan kennine, akka ifii fedhu kennaafi, akka fedhii isaatiin odoo hin taane akka ifii fedhutti. Akki gabrichi fedhe sun takka akki haajamaan fedhe sun isaaf rakkoodha ta'a. Kana keessatti rakkoo inni hin beeyne ta rabbiin beeku saniifi rakkoo tanaaf jecha akka inni niyaterraa akka biroo rabbi isaa godha jedhan. Odoo abbaalleen beekuu baate rabbiin akkasitti tola oolaadha. فيقدر لهم الأصلح وإن كرهوه لطفا بهم وبرا وإحسانا. Tola oolina isa biraa taheeni rabbiin abbaan godhamuuf kunilleen odoo jibbe galata garii bari yoo namni godhaniif, abbaan ati tolatti ooltu kun tola ta'uu yoo beekuu baate, sii ta'uu baattu ofirraa dhiiftee jettaanii beekadhu. Sii ta'uu baattu ofirraa dhiiftaa jettaan, akka ati beeyteef san yoo sii beekuu baate, rabbiin kee akkasii miti. Odoo atilleen beekuu baatte eega zabanni dabretti dhaqqabda. Tola oolina sanii jecha waan ati ni'atte, karoora ati odoo kanaa fi kan naa kenne, waan akkasii akkasii odoo naa kenne taati silaa jettu san, rabbiin akkanaaf akka kenna jee. Akka ifi irra kheyrii ta'uu sii beeku irra deebisa, akka ati kanaa irra naa kheyriidha jettu san irra. Maal kenne jan kun? Rabbi tola oolu karaa abbaa hin beeyneen, karaa dhoysaatiin ka tola namatti oolu, eega zabanni dabree ta gaafasiisan silaa edaanuu saniif akkas goote yaa rabbi akka inni juu isa godha jan. Rabbiin kee rabbi akkasiiti duuba. ومن لطف الله, milikkata dhoysatti tola namatti oola, karaa abbaan hin beeyneen tola namatti oola jechuurra, ammas hogguu lubbuun tee sababa duniyaa tokko niin dalaga jettee karoora baafatte, ati karoora baafatte, karoora kanaan walirra geeyse, muraanni kiyyaarra guutuudha jetteeti itti qabatte, ati muraanni kiyya guutu jette itti qabatte, asirra guuttatte. Wanni ati dalaydu tun si darartii rabbiin beeke, takka histii as keessa jira, takkaa siin nama miidha, takkaa namaa si miidha, ati tana quban qabdu. Wanti tun naa kheyrii qofarra guuttatte, tana malee hin hafne yoo feete ati si biratti akkasi beeyta. Rabbiin kee waan ati hin beeyne kana ammoo as keessa beeke, hulaa tana si cufe. Tana malee ta biroo ittiin qabanne, ati tana malee waan rabbiin asirraa beeke kana hin beeyne. Ati hulaa rabbiin cufe kanaafi rifattee teeyse duuba. Waan gaarii si hambisee hamtuu sirraa cufe, odoo ati gaariidhaaf narraa cuftee jechuu beekuullee baatte, lubbuuteetirra gaarii sii jaalata. Sii rafu qaawa funyaanii kanaan hafuurri kee ka waa harkisu kani qushaashaa fi bineensi si seenee sammuu si seenee saniin si ajjeesin, nama rafu ijaan laaltee. Anilleen gaafa akkanaa nin qaba jettee wayi takkaa Rabbi shakkarti ati. Eega tana beekuu dhabde je'ee guyyaa tokko si waywaachisee wayi gad si dhiise ammaa suma dhiisee bar. Eega si hin tahin eega toltuu tana toltuu tahuu beekuu dhabde firraa dhiisii hanga ati haajamtee dhuftutti hin jennee bar. Karaa lamaan tola sitti oole. Akka aara keetii sin goone. Eega aara baatee booda toltuu tanaatimmaas hin beeyne maa beekuu dhabdee sin goone. Kun lachuutu mee kamirraa Rabbi shakkarta? Akka ati niyatte kana lubbuu teetii achi irra sii beekuu saniin maal jette? Ati hoo beekuu dhabuu kana eega beekuu dhabe dhiisi firraa je'ee ka hulaa sitti hin cufin hiriyaan tee akkas si gootii bar silaa. Namni silaa akkas wal godhaa bar. Nama tokko waan isaa faayidaadhaa itti kennitee didee taanaan sii ta'uu baattu ofirraa dhiiftaree. Ee akkana akkas sin godhin kachiinis san sitti hin dhiisin taati quban qabne sirraa deebisee akka sirraa deebise kana beekuullee baattu tarra kheyriidhaa sii godhe eega nyaattee fixxe. Dalagaa si cufamte ati. Edaa tiyyata bara dheengaddaa san saniif akkas goote. Hanga jechuu dandeessu godha. Edaa ta gaafasii saniif, edaa san saniif, eega zabanni dabre teetifuu nyaattee fixuu bira eega geesse gahuun kee Rabbii kee rahmata silaa sii godhu san sitti hin cufne mas. Beekuu dhabuun kee sun karaa hin cufne. Akka silaa ati ni'atte sanis hin dhiifne. Lubbuu teetirra sii yaada. Akka waan ati lubbuu teetirra Rabbii keetirra lubbuu teetii yaaddu ati silaa akka hijooyte beeki. Ati lubbuu teetii gaarii feeteeti inni hamtuu sii fedhee sila. Ati silaa akka keetitti waan barbaachisaa atummaan godhuu kaateeti akka hin barbaachifne inni si harkaa godhe. Mee dhagaan kanaa haratamu jira. Namuu dubbatu sodaate malee odoo dubbisee lubbuun isaa ni haasoytiifi akka kanaani ati lubbuu tee akkas seeta. Rabbiin kee immoo kanaa fi kana sii goone jedhe. Haya eenyu deeggarta? Karam jirta ati imma? Eenyu si biratti irra jabaadha? Ilaalcha keetii fi akka Rabbiin si dalagu kana kamtu irra si biratti sirra gara keetitti irra jaalatama? Eega zabanni dabree kagartu san. Rabbi kanatti hin amane. Min ismihi al-Latiif. Karaa dhoysaatiin ka abbaa godhu. Karaa abbaan hin beeyneen ka abbaa godhu janiin duuba. ومن لطف الله بعبده المؤمن ملكة ربين كي لطيف تهودا أن يعافيه من أسباب الابتلاء. نمني قوال دبا مكري يو سي دفته، مكري سي دفته تنا كيستي إيماني كي لافا تهون تهي هقو أركمه akka ati Rabbitti hin kafarre gizeedhaan si dhaqqabuufa. Akka ati Rabbitti hin kafarre gizeen si dhaqqabu. Gizeedhaan tola sitti ooluun sun balaa guddoo sirraa deebisu karaa dhoysaatiin tola sitti oole. Silaa akka si darbe saniin akka silaa kufte saniin odoo dhagaa harkattee akkam taate akka nama jechuuti. Akka si mokkore saniin odoo si dhiise akkam taate akka jechuuti. Akka atichiin hin dhabamne warabbuka rahiim eenyutu akka tola namatti oola. Eenyutu akka tola sitti oola. Ati lubbuu teetii takka akka yaadde akka si yaaduu hoo takkaa dhageeyse Rabbiin ani itti amane Rabbi kanaati jechuu akka beeytu duuba. Akkasuma ammas milikkata Rabbiin kee laxiif tahuudha. Nama tokko ka ibaadaa heddommeeysee nama jabaa ibsee Rabbiin mokkorri dilitti isa naqeeti dilii dalage tana guddina Rabbiitii fi hanga Rabbii isatti haajamu if yaadatee anaatu kanaa wajji kana ta'eehii jechuu kanaan rifatee badii dalage tanaan tolchaadhaan ibaadaa duriin dalagin isa dalaysiisu. Ani nama jaba je'ee namarra boonee Rabbii isarra boonee namni Rabbi sodaatu namalee hin jiru se'ee duraan booda hogguu dili seenu immoo awwaa namaa miti angaxaantii namaati je'ee Rabbii isarraa qaanfatee qaanfiin tun ibaadaa takka boonni isaa ka duraa sun ibidda isa naqa. Akka nama gaarii walit dalagee boo bargaa an akkana akka waan tee dalaydee namaanillee jechuun dhorka. Rabbiinis jechuu dhorka. Namni tokko ibaadaa keessa diin keessa jabaa yoo ibse isa kana dhiqee qalbiin sun najifamuurraayi. Isa kana wanni isa dhiquun zambii isatti harkamsiisee niin tolfadhaadhaan gana akka gara Rabbii isaa dhufu isa godhuudha jedha. Laxiif kennaa dhoysaadhaa jeniin duuba. Akkasuma milikkata Rabbiin laxiif tahuudha. Idaa maalat nafsuhu ma'a shahawaatin nafsi. Hogguu lubbuunsaa bal'ina duniyaatii wajjin achi kutte. Aboo Rabbi sodaadhu jedhanii dadhaban. Duniyaan itti ballatte, fedhinnaan itti ballatte, haada hunda cirate, gallakkise, hayi akka feene taana jee bar. Hoggaa inni akkana jee ta Rabbii tana itti himnaan dadhabame, jiruun guutuun bakka booroyte ganaa itti. Itti qushaasheyse guutuu isii. Boo barana afaan wallaallee malli maali jechuudhaan deebi'ee bar. Mee yoo jiruun tun tolte astaghfirullah je'eetiin laala. Yaa Rabbi naa araarami je'eetiin laala jechuudhaan duubarra dhufe. Sa edaa si qixaaxuun deemu Rabbii kee yaadadhu jechuudhaaf deema. Yaa Rabbi edaa as na fiduu deemta. Ee wallaahi alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Rabbiin kiyya Rabbi kanaa eega ta'ee laa abghii bihi badalaa kabiroo bakka isaan barbaadu duubaan. Hoggaa kana akka inni gara Rabbii isaa dhufu, akka gara Rabbii isaa dhufu isa godhuudhaaf jiruun sun odoo akkasitti ittiin kutte malakul mawti gaafa dhufe malee inni hin yaadatu ta'a. Wanni jiruu itti qushaasheyseef maaliifi sababni? Furmaata jiruutiin barbaadaadhaani furmaata jiruu barbaada gara Rabbii towbate. Towbaa kana isarraa fedhe. Sababa haajaa isaati ta Rabbii isaa yaadate. Milikkata Rabbiin kee rahiim tahuudha akka ati if irraanfatte kas hin dhiisin yaadachiisa sii godhe. Wanni sitti himan tun hundi galu diddeemi akka itti sii galtu ka si yaadu Rabbii kee malee qabdaa duubaati. Akka si dhagahamtu ka si godhu Rabbii kee malee qabdaa duubaati. Huwa al-muhsin al-barru rahiim tola oolaadhaa jedhama Rabbiin ati itti amante duuba. Al-laxiif kennaa dhoysaati. Na qabuusaa sanirraa san fedhe. Waan karooraa nan baafadhe akka godhe sanirraa tarra kheyriin naa fedhe. Dalagaa nan dalagu ta cufe sanirraa ta biroon naa banuu fedhe. Ibaadaa keessatti naan nama akkasii ibsee akkaan towbadhu kaan likkii tiyya arku nama dilaayee kaan rahmata godhu akka kanarraa maal narraa fedhe tola oolina allatiif kennaa dhoysaadha. Akkana jechuun yan. Fakkeenya kana nabiyyi afur irraa hin dubbatuudhaa deema. Nabi Yuusufii fi Muusaa, Yuunus, Aadam, alayhimussalaam. Jara kanneen irraa Rabbiin laxiif kennaa dhoysaadha kan namaa kennu jechuu. Kana keessa Nabi Yuusuf Rabbiin manaama agarsiise. Aangoo isaa kennu, mootummaa isaa kennuudha Rabbiin garsiisee jedhan. Kana dhufee abbaan manaama kana hin himin jeen. Likulli dhii ni'matin mahsuud godhii hundaafuu haasidaa jira jechuudha jedhan. Manaama kana hin himin gana darajaa harkatuu deemtaa jeen. Hayyee eega akkana taate booda hoggaa turan ijoolleen hangi jirtu abbaan keenya kun Isa malee ijaan nun arku histiin jammaramte. Maaliin isinitti himu deema? Qissaa Nabi Yuusuf. Rabbiin inni mootii ta'uu nama darajaa qabu ta'uu agarsiise. Biyyi inni itti bulchuu taa'u biyya birooti. As jala milikkata takkaa sababa sababaa inni biyya tanaa ittiin godaanu takkaa asii ittiin deemu isaa godhe. Biyyi inni itti bulchuu deemu biyya birooti. Achitti saniif deema. Bakka inni itti aangoo fudhatu san itti dhiiftee amma jalqaba kana haasida obboleeyyan isaa Rabbiin itti kaase. Abbaa jaalatu dhabe nama nama jaalatu wal dhabe akkatti rifatu beeyta. Abbaa jaalatu dhabe obboleeyyanii wal dhabe biyya beeku wal dhabe takkaa biyyaa baatanii biyya beekuun wal dhabe akkanaa wajjin jarri kun fuudhee hiftiidha eela darbe. Warri naggaadee ka karaa yaa'u bishaan waraabbanna jee eela kanatti waa gad darbe waan waraabaniin. Haay waan gad deemu kana inni edaa as keessa jiraa qabateetumatti hafe. Hogguu ol baasan kunoo nama. Obboleeyyan isaa as jiraa wakiila gayruu ka birooti gurguratees jedhanii tafsiirri asirra lama qabanii isa kana maallaqa darree gurguran firraa. Mootiin biyya Misraa ka jedhan bite. Biyya tana dhufee guddate. Mootichi olii gad deema jiruurraa quban qabu haati mana Yuusuf kana Rabbiin bareedina fuulaatii fi haalaa kenneef. Namni yoo bareedu waa lamaan tola. Keeysaa gubbaan tola. Keeysi beekumsaa fi ogummaa fi haala gaarummaa dhaa tolcha jedhan. Gubbaan qalama namni namarraa beeku kana jedhan. Beekumsa bareedina gubbaarra ka keeysaatiin mooha jedhan. Yuusuf beekumsa bareedina zaahiraatiin hidhameeti beekumsa keeysaatiin bahee jedhan bareedina keeysaatiin hidhaa bahee jedhan. Maanaan isaa sababa jaalalaa waan dhalaan dhiirarraa feetuun koottu natti jettee dide inni san taatu maqaan si balleeysaadhaan hidhan. Sababa maalii hidhame? Bareedina zaahiraatiin siin jee. Booda hidhaa tana keessatti ilmii gaafatanii waan namni hin beekne hime. Beekumsi keessaa bareedina hin jenne akkanaa kana fidaa jedhanii hidhaa baasan. Bareedina kanaan hidhamee bareedina kanaan bahe keessaa gubbaa bareeduun bareedina. Bareedinni keessaa kanaa irra bareedina. Walitti deebisii dubbii. Akkana jechuudhaa wajjin Nabiyyiin kun hidhamee hidhaa ba'e. Waa lamaas jala laalta keellaa lama. Gaafa hiftii obboleeyyaniitiin biyyaa ba'u tunis balaa wayi cinqii ajaa'iba goota. Gaafa ammaas maqaan qabne isa dibanii hidhamu wayi cinqii balaa ajaa'iba goota. Qololli gubbaadhaa kun akkana fokkata laal lamaan isin hime. Ta hidhamuu ta biyyaa baafamee eela darbamuu lamaan kana maal jetta? Qololli kun gubbaan isaa musiiba. Maqaa ati hin qabne sirra kaa'anii biyyiti waan ati hin qabneen si dubbatuun xiqqeenyaami? Ee. Waan feetu dhabdee abbaan isaa isa barbaada odoo boo'uu ijji bayxe jedha. Ee. Boo'ichaan akkas ta'ee jedhan. Haya koottu. Kun lamaan qololli gubbarraa kun musiibaadha jaama. Qolola kana gizee irraa sollaafte jala maaltu jira? Biyyi ati itti nabiyyii taatu mootii taatu asi nabiyyii taatu asi biyya sanii waan si kaasu hiftii obboleeyyan keetii qaddaruun qaba. Rabbul Aalamiin. Hogguu qaddarame qolola gubbaa kanaan balaadha jeetin jira. Sababa immoo biyya tanatti ati kana taata waan biyya sanii si oofu ka jala jiru kanaan tanaaf si oofna laxiif ka kennaan isaa dhoysaadha jechuudha. Ka karaa dhoysaatiin sii godhe jechuudha. Gaafa hidhamee hidhaadhaa ba'u amanamaadhaa beekamaadhaa kakkanaa aangoodhaaf ta'aa fidaa irra kaaya. Asitti edaanuu mana baroomsaa naqee qabxii akka harkattuuf asii si barbaanne malee edaa si xiqqeessuu miti. Aha, qololli gubbarraa kun akkana. Aangoo kanaan fudhate, nabiyyummaa kanaan fudhate, tana lamaaniif barbaadamte, lamaan reefu hime, qolola kana gara jalaa lamaan kana jala jira. Na dhageessanii? Qolola kana lamaan kana jala jira. Nabiyyummaa fi mootummaadha. Biyyaa ari'amee eela darbamuun balaadha. Dhalaadhaan maqaa kanaatiin tuqamee hidhamuun balaadha. Qolola kana gara jalaa gizee irraa sollaafte lamaan kanaa jala jira. Akkanan namaa godha. Ati tana laalteeti uu akkasii miti. Tanaafii miti dubbiin. Waan birootii jala jira. Allatiif ka kennaan isaa dhoysaadha jechuu beekte duuba. Ka karaan abbaan hin beekneen abbaadhaa godhu jechuudha. Nabi Muusaa irraa dubbatame isa gaafa inni dhalatu kana haati isaa Fir'oowni cunqursaadha. Isa kana inni kun waa shakke nama siyaasa seenee jira ka aangoo narra barbaadu jiraadha shakke jedhan Fir'oowni. Akkana ee nama dhiira ta'e guutuu isaa amata kana keessa ka dhalatu qalamu qabaa labsii baase jedhan. Ka aangoo tiyya fudhatu kan jiraanne. Balaa aangoon qabdu gartanii abaluun waan irra barbaadu jira. Huma akkanaa ee waan dhiira ta'e humaa qalaa amata kana. Ama Muusaan labsii amata labsiin tun baate dhalateen siin jee. Rabbiin beeksisa haadha Muusa godhe. Mucaa kana fuudhi. Sanduuqa keessa kaa'i. Sanduuqa bishaanirra kaa'ii jeen. Mucaa galaanni kuteen. Fuudhi. Mana Fir'aawnaa fooqii jalaan ga'e. Waraanni nama qaqqaluudhaa deemu kun sanduuqa kana fuudhan. Sanduuqa eega fuudhanii hoggurraa banan waalqaytu alayka mahabbatan minnii walitusnaa alaa ayni jaalala narraa ta'e sirra kaa'e namni Muusaa laale hundi ni jaalata jedhan. Aboo waan bareeda arganne maan jiin mootiif geessina sadarkaadha ittiin argannaa fuudhanii geessan. An kana ilmaan godhadhaaniin guddifadhaa jettee barganaa Asiyaan. Kana isa kana asitti harma nam tokkoon hoodhin jenneen jee Rabbiin barboo dandeettii Rabbii keetii eenyu qaba seeti. Waharramnaa alayhi almaraadi'a min qablu harma nam tokkoo kan luyne jeen. Harma nama hunda afaan kaayan dide kana hunda afaan kaayan dide obboleettii ergitee mucaa tokkoon akka bachiise mucaa tokkoon akkana godhe obboleettii Muusaa deemi ilaali. Mucaa barbaada kutte. Fir'aawnaa fi ummata garii ka magaalaa keessa deemee nama mucaa kana hoosisu harmuma inni tolee jiru barbaanna jedhanii warra yaa'u dhufte. Ayi mee nama mucaa kanaa gaarii yaadu nama amanamaa kana siyaa nama amanamaa ka if duraa baasii isin goone kana isinii barbaaduu jetteen. Ee, ni barbaannaati, deem fidi jeenii bar. Miciyyoon haadha qabdee fidde. Haati mana kana seente. Muusaa fi haati walitti deebi'an. Fooqii seene jarri. Sababa Muusaatii haalaa qalamu jira. Akki jiru bar tafsiira Ibnu Kasiiri. Fir'oowni annumaan dhabamsiisa jaa. Rabbiin walisaanul qadari yaquul saahibul fawaa'id Ibnul Qayyim walisaanul qadari yaquul lan nurabbiyahu illaa fi beeytika. Mana keetiin maleen guddatuu ni gartaa'u ni jeefta haya. Huwal qaadir kanatti amanne, kanaan rabbii keenya du'u. Kanaan rabbii keenya. Boo yoo jeefte ni garta. Bar waan takka takka gizeetti dhaaddatu deeman. Hayi wayi gootaa mee nin fidaa oodhayi. Kunoo siin nama kunoo amma. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Ay alatti jeesu barbaadde asuu nin fidaa siin namaa ni tuyte du'u. Asiin fidaawii ni tuyxe yoo dandeesse. Lan nurabbiyahu illaa fi beeytik. Harka keetitti hin jiraachisaa inumaa. Inumaa sumaa jiraachisaa halaala barbaadu jirtaa mi'ati. An asiin fida. Rabbiin itti amanne ka dandeettii kanaa qabu duuba. Qaallichi niin dhabamsiisa jaa, Rabbiin anniin jiraachisa jaa, waliif laalla jee Ibnu Kasiir. Mee ni garte jee bara. Akkasi jiraachise. Haya asitti keellaa tanarra waa meeqaa sii gala. Takka jiin tanaan. Inni goojjoo sanitti haati Muusaa Muusaa achi guddisuurra ganamaa galgala balaafirraa eegaa labsii baate dhageessanii miree tanii reefu isin hime waafirraa eegaa achitti yaaddawaa guddisuurra halkan tokkoo fi guyyaa tokko yaaddoytee bal'ina kana ba'u Muusaan mana abbaa qabeenyaa kana guddatu. Haati asii asi jiraattee haadhaa ilmoo wal quba qabanii gizee taanuu numan guddiftu akka firoonni quba qabutti namni kun bar kuuliidhaa baatiidhaan fudhatu jira. Nama biroo see bar inni. Akka jarri wal quba qabutti bar haadhaa ilmoodha. Hogguu niyaa tolan akka haadha Muusaatii godhe namaa godhe janii dhageesseet waan aadaa dalayduu ibaadaa. Silaa odoo maallaqa fudhatuu baatte alattis wayii irraa hafa. Ilmoodhaa irraa nafu akka nama kuulii dalaguuti. Haya akkanuma wajji nabiyyi guddifte ibaadaa ilmaan diin waa godhu jechuun hin barbaachisu. Kanan lafa jirti isiin asiin tana jirti. Akkanaan akkana jirti. Wanni achii si baafnee haati Muusaa ni yaaddoyte hoggaas. Mucaa fuutee bishaanirra keessa ilmoo tee galaanni fuudhee namni yoo janii hin rifanne isin keessa ni jira. Ilmoo tee galaanni fuudheedha bar. Mucaa bishaanirra keeysee reefu siin jee. Ilmoo tee galaanni fuudhee. Haya akka kana tana rifattee teeyse yan. Yoo niin iyya jette namni barbaadamu jiraana dhageeysa moo akkam? Ka isii ta'uu beekan yookaas hogguusi. Yoo niin usa jette garaa ilmoodhaa dhageeysee ati onnee. Laafina ilmoodhaa dhageeysee onnee. Haadha hoggaa yoo niin usa jette cinqii nama nussisiiftu. Yoo niin dubbadha jette mucumaa dirree baafte. Tanaa tana iddu cal taate jedha. Warabaqnaa alaa quluubihaa kay taqarra. Lawlaa an rabaqnaa alaa qalbihaa litakuuna min almu'miniin. Odoo nuti qalbii isii imaana irra jabeessuu baanne rifaatuu haati ilmoo ilmoo irraa rifatturraa himtee kaate mucaa akkanaa tokkoon akkana godhee deemaa barbaadaa jette. Akkasiin wanni yaadda'uu san maaliif boodaanse yaadda'uu san ni baase moo ni halaake ka kennaan isaa dhoysaadhaa janiin mana isii sani guddisuu irra mana kana guddisuun irra hin caalu. Mana abbaa qabeenyaa mana mootiidha kanatti mucaa fi isiin mana isii sanirra biqqituun irra hin caalu. Gaafa garii edaanuu yaada san sawwanni qaddareef dhabamsiisuu fi mi tanaa fi tanaaf godhee arraas asitti tanaan namaa gala. Mana kanaa fi kana bakka alaa waa hunda gizee hunda sodaatuurra arra guyyaa arraa yaadaan ooltee tatana boodaa sirraa guuteedhaa irra caala. Yaada irraa gabaabsu jaama. Mana kanarra mana kanaa irra caala. Qabeenyaa fi bal'inattis asii irra caala. Edaa asii fooftasa ee bar tanaa foofaa li'annahu laxiif. Bar kennaan isaa karaa dhoysaatiin kan namaa godhu jechuu. Ee Rabbi akkasitti amanneetta. Ka kanatti aanummaas akkasuma booda hogguu dardaree nama guddaa ta'e jara lama ka wal lolutti gabbee namni lamaan kun tokko waraana Fir'awnaati, tokko lammii Muusaati. Lammiin lammii cunqursite, shanyii shanyii zallamte, shanyii Fir'awnaatii fi banii Israa'el. Nabiyyiin shanyiin cunqurfamteef ergame Nabi Muusaa. Gabrummaa jalaa ummata kana baasuudhaaf jecha nabiyyiin ergame Nabi Muusaa. Kana gabbayee fuudhi ba'aa tana ni fuutaayii isaa juun itti dhufe. Aboo hin danda'u jee kun ka waywaatu. Aboo fuudhiin jee ni fuutaan jenneere. Aboo irraa laaffadhu irraa laaffisii jee Muusaan. Ati si naqaa yoo jee kam? Dhahinsa nama guddaatii waan darree tan akka godhu eeggadhu ka. Fawakazahu Muusaa faqadaa alayhi. Waa xiqqishuma dumusha harkaatiin akkana jee jeni qaallichi du'e. Muusaan nama ajjeesedha ka amma. Guyyaa kaan ammas nama biroo ka rabsha jiru dhufe. Muusaan hay akka kalee nama ajjeeftetti har'aas na ajjeesuu deemtaa kun wallee jee jedhan. Ka kalee nama keenya ajjeese garree jirra jerri jee paarlamaa irraa taa'e. Ni jeefnaa nu barbaada. Muusaan sababa nama ajjeesuutii biyyaa godaane. Amma karatti hogguu dheefa deemu kana nyaataa fi beelaa fi dheebuu yaada goote. Asitti hunaa waqfa waan laaltu as jala jira. Mana bal'inaati bakka qananiiti aboo yaaboo eessumaa rabbi kana si qaddare. Mana qananiitii baate kaa. Lakkii haaya kun qolala gubbarraati. Asin naa kaa'i. Waan as jala jiru ka kennaan isaa dhoysaa ka karaa abbaan hin beekneen namaa godhu hin jenne gubbaan dubbiidha akkana. Keeysi isii immoo nabiyyii takkaa rajulan saalih Shu'eeybi ka ja'aniin walit dhufe. Alaa khilaafin beeyna almufassiriin. Laal laal kanarra kana walit dhufe. Asit dhufeet amata 10 as taa'ee leenjii fudhate. Asitti leenjii eenyuuti? Leenjii nama Rabbi sodaatu. Arra gaafa xiqqaadhaa mana Fir'aawna gizee guddatu bal'ina. Laal laal bal'ina irra guddatu tola oolina Rabbiiti ji. Hayyee eega guddattee if barte arra sinqii sammuuti sirraa eegama sinqii ilmiidha ibaadaa akhlaaqa kun qaallichi baalageedhaa miree ka bira guddatte kun qaallichi baalagee joollummaadhaaf hanga as duraatti ni ta'a ta tana booda sinqiin laal laal ati nabiyyii ta'uudhaaf leenjisaa ta'uudhaaf nama leenjii irraa fudhattu aha mana sanii wanni baaseef akka nabiyyii ta'uufi baasee. Amata 10 as taa'ee re'ee eegee fuudhee qabeenyaa wajjin kara galaa deebi'e. Bakka mana Fir'oownaatii bahuu fooqiidhaa bahuu san nama qabeenya keessaa ari'ame naa godhi. Maaliif jecha si ari'e akka leenjii takkaa beekumsa kana kanarraa fudhattuufi fide. Ta Fir'oownaa as dura dhumte. Ta tana boodaa tanaa caala. Leenjii tanaaf si baase. Nabiyyii ta'uu fi hay haala san irratti hafuu laa wal tokkoo miti ni beeyta. Asirra dhaabbatteeti edaa hogguuchii baasu san qananii wal dhorkuuf hin goone tanaa jee godhe ka kennaan isaa dhoysaa jedhanii. Ka sadaffaadha. Hoggaaniif achii as deebi'u Muusaan kun daawaadha godhe. Fira'oowna daawaa godhe. Daawaa Fira'oowna godhe keessa Fir'oowni kun qaalii qeebaluu didee irra ture. Du'aayii itti godhe. Rabbiin Muusa beeksisa godheeti nama hanga qabdu fudhu yaa adeemaa biyyaa jeen jedhan. Biyyaa yaa'uu kana jala hay qaallichi dhaga'e. Aboo boo kun eeysa baan eeysa baan yata abbaatu jee maal jee jaansan gartee maal jechuu eeysa abbaasaa jechuuf deemaa beekadhu. Hay namni aangoo qabu Yoon aarinis darajaa isaa tana lakkaa'ee dirqiin if aarsuu barbaadaa beekadhu. Akkamin likkii tiyya beekuu dhabanii hay boo jarri kun nu tuffate aboo wanni hangi tun eeysa dhayxi inna haa'ulaa'i la shirzimatun qaliiluun jamaa waa xiqqo an nama jabaa ta'uu kiyya hin beeyne ammaan jala deemee likkii garsiisa jee. Waraana waan qabu guutuu wali qabe fudhateeti kara bahar dhufe. Muusaan ummata isaa fudhatee kara bahar dhufe qaalii rabbiitiin godha deemi jee rabbiin. Kuni ammaan fixaa miti eeysan na jalaa ba'an jee waan qabu fudhatee jala dhufe. Walgaan asitti maaltu jira? Cinqiidhaa jira ammaa. Yaada seenan qaallichi duubaa dhaqqabe. Bishaan fuulduraa kunoo baara akka jira dalloo kana daakanii ba'uun akkamitti taati? Aboo rabbiin keessa si ajaje asuma. Rabbiin Nabi Muusa beeysa godhee baar kana dhayi jeeni baar bakka 12 bahe. Seenaa tana kitaaba hundaa qabaa bar. Beekamaadha waa takka ka biroolleen hin shakkine. Nutis waan shakkinuuf hin qabnu ka shakkees nu keessa hin jiru galanni ka Rabbii kaaliqaati. Kana deebi'ee hoggaanii fi baar kana seene jerri ichi bahe Firoowni jala seene. Bishaan kunuu ajaja kiyya godhuudhaafin na sodaadhaaf jecha akkanaaf akka qaalii kiyya godhe, isinis har'a booda qaalii kiyya godhaa, qaalii kiyya godhuu baattan likkiin isin garsiisa ummata isaatiin jechaa dhufe Fir'aawni. Bishaan ammoo du'aa'i Nabi Muusaatiin ta'e, inni immoo akkana jechuu jira. Isaa akkana ju. Muusaan baar kana dheetiin firraa walitti dachaasa, paaspoortii reefuu baneen saniin firraa cufa jeeti bishaanitti jee janii bar. Lakki, itti dhiisii, asii haa seenanii asi fixuu yaanaa jeen. Hoggaa isaan bahar walakkaa'u gaarri guddaan dhaabbatu irra wal qixxaa'e gana. Yaa lil howli, way khasaaraa rifaatu akkasii sammuu ta'e keessatti akkaa sawwarteeti. Gaarri gamana asooriyee dhufee kun asirra dhufe irra wal qixxaate hundi bakkatti. Hoggaa kana maal ta'e kun amma gizee takka takka qawwee namaan dha'uu deemanii nama dhawaa beekadhu. Hoggaaniif hay itti dhiisi, kana ammaan dhabamsiisa. Waa akkasii miti. Waa akkasii miti. Hogguu jara gandaa yaasu nama dheeyse fakkaata. Nama dheeyse fakkaata. Qolola kana keessa wanni dhokate jara bishaanii geessuu deema. Wanni qolola kana keessa dhokate jara bishaanii geessuudhaa deema. Gubbaan qololli kun maal jaa? Maal garsiisa akka irraa gartu kanatti? Jarri dheefa kutee kun kana qixaaxuu isaati. Kun akkana ta'uu isaati. Akki Rabbiin as keessa dalage kun isaan kana immoo bootaa halaakaa isaan geessu. Kana as keessa dhokatee jetta duuba. Meeqaa jira? Haa, ajjecha umriidha, hidhaa umrii nama murteesse, odoo namni sun numa jira hidhaadhaa bee. Sheekotii teenya quba qabdanii, ka akkasitti hidhaa akhiraadhaa hidhame meeqaa jira? Meeqaa jira? Ati duu qabdaa, uffata du'aatii fi murtee du'aa katti murteessan, murteen tun odoo hin raawwatin ka nama dura du'e meeqaa jira? Fir'aawni jara niin fixaa jee bar, nin fixa jee du'e ka akka deema. Laxiif diin islaamaatiin balleeysa, likkin garsiisa, itti naa dhiisi nama ju meeqa Rabbiin likki garsiise. Likkinnaas gabbaachuu alleen jecha nama maarree kajaniin hin dhageenyeeti. Meeqaa jira akkanat deebisi, akkasit deebisi, akka silaa xiyyitii ati namaan dha'uu deemtuuni si dhawa. Gizee garii ka ganda keeysa, ka biyya keeysaa, ka biyya alaa, bani aadam waan jan haada namaa foohan hundaan, ka namaa hidhu hundaan Rabbiin isaniidha. Alaa kulli shay'in qadiir. Gabaabduu dubbii, ka kennaan isaa dhoysaadha. Muusaa qabxii meeqa bakka sadeen kanarratti kanaa fi kanaa irraa dubbatame jan. Aquulu maa tasma'uun wa astaghfirullaha al-azim min kulli dhanbin fastaghfiruuhu innahu huwal ghafuurur rahiim. الحمد لله الواحد القهار، الصلاة والسلام على المصطفى المختار وعلى آله وصحبه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، akkasuma ammas Nabi Aadam irraa oduu dubbatamte keessatti Rabbiin eega jannata isa naqee booda wayii isa dhaame, muka kanan tuqini, ganaa waan biroo hunda keessatti jiraadhuu jeen. Haraamiitu irra xiqqaadha halaalirra jechuudhaatu ragaadha janas keessatti. Waan lafarra jirurra haraamii fi halaal kamtu irra guddaa? Halaalii irra bal'aadha, haraamii irra xiqqa. Jannata kana keessaa muka takkittii tana malee hundi hayyama jeen. Jiruu keessaa wanni gariin dhoorkaadha, wanni hundi hayyama. Akkana jira. Dhaamsa kana Aadamin Rabbiin dhaame jan. Ibliisni dhufee waswaase, hogguu tun dalaguu didde, hal adulluka alaa shajaratil khuldi wa mulkin laa yabla, sasin qaceelchu muka namni yoo isii tuqe mootummaa abat harkatu jeen. Aboo, yoo natti haa bal'attuu feete, yoo duniyaan natti haa bal'attuu feete, deemii maarree dhaqi. Laalaal, jaamaa majuuj, yoo maarree ta'uu barbaadde akkana ta'i, akkanaa fi akkana sheeyxaana beekadhu. Kana deebi'ee Aadamiin akkiyyeen, ati yoo aangoon tee aangoon tiyya haanaa turtuu feete, deemi muka kana tuqiyyeen. Tunis hin dalayne. Rabbiin kakate jan. Maqaa Rabbiitiin kakatuun kun ahaa, haalli kam maqaa Rabbii kana inni takkaa kijibaan hin kakanne hin ka'a. Laallaal, Aadam takkaa kijibaan hin kakanne. Namni hundi akkasuma yoo ta'e yoore, maqaan Rabbii kun kabaja qaba. Kijibaan ittiin hin kakatamu duba. Hayyee, ahsanta, ah yaa Aadam, hayyee. Fanasiya walam najid lahu azma, inni takkaa maqaa Rabbiitiin hin taphannee mitiire. Kun ikkanaa fi ikkana bareemi. Bar warra Rabbi Rabbi juu kana kanumaan itti dhufanii beekan. Aboo baraniin kun islaamaa, baraniin kun akkanaa, aniin kun akkanaa, yoo keessa quba qabaatu baatte, yamiinuka alaa maa yusaddiquka bihi saahibuka, alyamiinu alaa niyyati almustahlif. Kaayoo dubbiidhaatiin lafa jira duuba. Gabaabduu dubbii dhufee Rabbiin kakateef, inni Rabbiin kakatuu isaa kana keessatti fadallaahumaa biguruur, muka tuqe jangana. Fanasiya walam najid lahu azmaa. Rabbi qaddaree Aadam muka tuqe. Muka eega tuqee booda huccuun irraa yaate, qullaa zaahiraa ka qaama dhiqatan kaati beeytu kana teeyyan. Namni badii dalage nama keessatti if xiqqeesse jedhan. Namni haraam dalage kabajaa isaa balleesse jechuu seenaa tanarraa barama jedhan. Yoo huccuun zaahiraa irraa buubaatte, qalbiin huccuu qabdi, namni kun nama keessa niin xiqqaadhe, aboo maana xiqqeessite, maanaan isaa beekamaadha duuba. Namni dilii dalage kana ta'a jedhan nama keessatti. Aadam akkana ta'ee harkame irraa qaraane kana badiin dalage tanaan tolchaa, araarama Rabbi irra barbaaduu isaatiif ibaadaa as duran dalagin dalage jedhan. Zulli, iftiqaara, khudu'a, waan Rabbiin isaa isarraa beeku dalage jedhan Aadam. Asirraa sababa inni akkana dalaguutiif darajaa dur hin qabne kenneef jedhan Rabbiin. Hunaa waqfa, as jala waan laaltu wanni sitti himu, muka tuquusanii fi dilaawuu kana wanni Rabbi irra qaddareef darajaa tanaan gahuudhaaf jechuu akka gartu. Sababa dilii dalaguutiin dilii dalage tanarraa towbatuudhaatu asiin ga'e isa. Summa ijtabaahu rabbuhu fataaba alayhi wa hadaa. Rabbiin isaa isa maraxeet towbaa isarraa qeebalee, fawaffaqahu lilhudaa, kheyriidhaaf isa gaxxamsiise, waan dur hin qabne darajaarraa kenneefi. Ahaa. Dilii dalage tana tolchuu, araarama barbaada, khudu'a, if qaqqabuu, rifannoota kanaan rahmata Rabbii barbaadu, Rabbii isaa dhabuu kanarraa rifatuu saniitu ibaadaa biroo qabxii birootti isaa jijjiire jechuudha. Agartee? Edaanuu dilii dalagamte san maal isaa godhe? Sababa kanaat isaa godhe. Sababa waan eega tawbaa boodaa isarraa arkamuu kana isaa godhe. Akkana beekte duuba. Akkasuma ammas nabi kun maal jedhama? Al-Laxiif, kennaan isaa dhoysa, karaa abbaan hin beeyneen kan nama milkeessu jechuudha janiin. Aadam saniin tolfadhaadhaani darajaa duraan hin qabne hirkate. Quraana suuraa Xahaa hamma dhageesse kana. Darajaan boodaa tun edaa tanaaf jechuudha beeksise. Akkasuma nabi Yuunus irraa ummata da'awaa godhe jan, ta Rabbiiti hime, himana hime kana irraa qeebaluu dhaban, Rabbii isaatii je'ee aare jan. Akkami qaalii Rabbii godhuu dhabaa namni? Ta Rabbiitti yaamuun kun maa nama dhaga'amuu dhabe? Maa laaffisan ta Rabbii tana jechuudhaaf aare jan nabiyyiin kun. Aara kana dantaa isaatii mi ta Rabbii isaatii isa aarse? Hogguu kana Rabbiin qixaaxa isinif fiduun oolu gandaan je'ee aara isaan ta Rabbii laaffisuutii biyyaa deeme. Ramadamtee biyya tanatti akkana dalagi siin jenne, sii ta'uu baattu akki isaan itti jiran kunilleen si aarsu. Odoo nuti deemi siin hin jiin, odoo nuti qayyaramuu siin ayyamin maa deemte? Qabamee nabiyyiin badiin nama waa beekuutii fi badiin kaanii adda. Badiin nama guddaatii fi ta nama if hin beekne waladda. Tanumaa dilii ta'e qabame. Baar seenan, hixaa darbatan, hixaan isarra bu'e, dooniin deemuu didde, ba'aa meeshaa irraa xiqqeessuun waajiba ta'e. Eenyurraa xiqqeessan? Namuma kana garii irraa darban, hunda bakka dhabamsiisuu manna. Hixaa buusanii hixaan isarra bu'e. Inni darbame qurxummii seene. Rabbiin beeksisatti godhee maal jee? Nyaata keetii miti, hin nyaatinii. As dura ibaadarra ture, arra dogongorri isarra dhufe malee. Rahiim. Eeggadhu, as keessatti faqaala laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu min alzaalimiin. Yaa Rabbi, gabbaramaan haqaa si malee hin jiru, anaa balleeysee, fudhadhe jee jan. Badii tiyyaa fudhadhe jee jan. Akkana waan balleeyse kana tolchuudhaaf bilisaanil haali awil maqaal gara Rabbii isaatti khawfi, tadarru'a, iftiqaara, zulli, alkhuduu, gad jechuu, sodaa Rabbii isaatiif if qaqqabuu, gara Rabbii barbaadu kana keessa laffaatiin irraa dhufte. Waan hin balleeyseen tolchaa jechuun nabi Yuunus irraa dhufte. Laffaatiin tun qabxii duraan hin qabne isaa kennite. Booda hogguu baar bishaan kana keessaa ba'u. Wa arsalnaahu ilaa mi'ati alfin ow yaziiduun. Eeganaa eega bahee booda gara nama 100,000 fi kanaa olitti erginee. Odoo bishaan hin seenin yoo bulchinsa araddaadhaa ta'e, ka aanaatii fi ka goodinaa ta'e san booda jechuudha. Agartee? Sababa laallal waraqaan tun maalirra baateef tanarratti isaa baate. Waan ati cinqiidhan beeytu ta biro ta caaltu si baasu, akka nabiyyii kanaa Nabi Yuunus, akka nabiyyii kanaa Aadami, akka Nabi Muusaa qabxii 3, akka Nabi Yuusuf qabxii 2, kan akkana godhe, kan akkana godhe, haala kana hundarra maal sii fedhe? Araada lakal khayr. Ati maal jetta gana? Rabbiin kiyya rabbii ambiyoota kanaati. Akkanaan fedhurra akka ati naa feetu irra caala. Akkuma feetu na godhi, naaf taawi. Akkuma Rabbiin kiyya na godhuun naa ta'a. Karoorri kiyyarra keetii irra naa ta'a. Tiyyarra teetiin irra jaaladha. Yaa Rabbi jechuu afa qalbii guutuudhaan itti amanee akkasii isa ittiif kennu, Allaxiif, ka kennaan isaa dhoysaa, karaa abbaan hin beekneen ka abbaa godhuu janiin. Waakhiru daawatii ani alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Aqimis salaa. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح.